raadiyoo madda nageenyaati. Raadiyoo madda nageenyaa sagalee uummata bal'aati. Madda nageenyaa. Madda nageenyaa. Ya Allah mooticha gaarii galata kee yaa Ilaahi dika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi dika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi dika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. بسم الله جرين جلك فما كاسا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كبجمتوتا في هردفتو راديو مدى نجينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجني في جالتين يقلين سرقت أمري إدو سنجرت مرت سنهاجو أكم جرتان نجيني كيسان دن ساعتك قدان نجاها بداقم وجن نجاها أولان كيسان نجاها سعانا ما نجاها وانت ربي سنيف كان نجاها نجا سنيفاتا وكان نجاهن كم نجا ربي هاكنو كان نجاك أبدا الحمد لله جد أقلت قلفدا إجا سجنتا كينيا كمسهرة أدولسا كل إجابركم لما في الدماء كبني ولتدي بني جرا قالنا ربي قدته هاجو إجا هردفتوتا كينيا سجنتا كينيا هرا كنسي ولينتا وانا فوزيا أحمدي إجا كبجمتوتا في هردفتوتا كينيا مقالة بادية بيا كيسا بيا على تجرى جرتو أما اللين إرادي بنا الشما جني هرك سيفوني جرا إجا أرمو وان هندا درا نجا درسا نجا غافنا مالي نجينيا هنكامنو ركبستا جرا بيا كيسا بيا علت حكم ربين إنما المؤمنون إخوة جنوتي أبولي واني nuti ilmaan abbaa tokkooti mootummaan abbaa irree qaroo ummata oromoo shira irratti xaxee fixaa jira beektota keenya hidhatti guuraa nu laamshessee akka nuti mirga keenya hin falmanne wanti hin godhin hin jiru hawaasa oromoo saba guddaa kana roorrisee waan milkaa'utti fakkaata garuu hin milkaa'u yaa oromoo tokko tahaa wal gargaara waliif birmadhaa roorroo walirratti hin laalinaa. Akkuma beektan dhiheenya kana waan deemaa jiru walitti himuun hin barbaachisu biyya keessaaf biyya alattis hiriira jajjabaatu deemaa jira sababa roorroon nutti hammaatte hanga intarneeta hidhee oduuwwan akka biyya keessa fi biyya alaa waliin qunnamne akka biyyi alaa wanta mootummaan Itoophiyaa nurratti roorrisaa jirullee akka isa hin dhageenyeef wanti inni nun godhin hin jiru. Kanaaf obboleewwan keenya aanaa baatee fi biyya baatee fi aanaa dawwee keessa jiranis roorroo shira irratti xaxamaa jiru mootummaa Amaaratii fi akkasumas Affaarotaan manni isaanii diigamaa qabeenyi isaanii gubataa obboleewwan keenya gariib wareegamaa ilmaan isaaniidha nuti gargaaruu qabnaa bira dhaabbachuu qabnaa warroonni diyaaspooraa biyya alaa keessa jiru kuni wal ijaarree ilmaan abbaan osoo daangaa irratti falmatuu irraa wareegame haadha ijoollee yatiimaa gargaaruu qabnaa nuti oromoon aadaa wal gargaaruu qabnaa kanaaf wal suphinee fatanaa amma nu mudate kana fatanaa amma keessa jirru kana akka keessa dabarru yaa ummata keenya yaa oromoo keenya yaa saba keenya jabaadhaa ilmu bariiti guyyaa tokko inshaallah falmadhaa. Hintaayina walirratti ilaalina roorroo bakka hundaanis inti jirtu bakka hundatti waliif birmadhaa odeeffannus waliin gaha rabbiin isin haa gargaaru jabaadhaan dhaamsa keenya. Egaa sagantaan keenya irraa keessatti jalqaba odeeffannoon eegallaa itti aansuun barumsa Dr. Yusuf Nuuree Dammaatiin nuuf darbu jira amma odeeffannoo dhaggeeffannee walitti deebinaa. Odeeffannoo waliin turtii gaarii. Kabajamtoota fi hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
oduu guyyaa har'aa kan isin dhageessisu ana obsaasanii kutaalee Oromiyaa keessatti diddaan gabrummaa akkuma itti fufetti jira. Egaa artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamee hayyoonni Oromoo mana hidhaatti guuramanii kaasee Oromiyaa keessatti diddaan akkuma itti fufetti jira. Lagannaa gabaa godhamaa jiru keessatti magaalaan Finfinnee qaala'insa jireenyaa keessa galuun waakkataa jiraachuun gabaafame. Gama mootummaatiin erga neetwoorkii cufeen booda Itoophiyaan tajaajila intarneetii irraa guyyuutti doolaara miliyoona 4 dhabaa jiraatuun gabaafame. Dhaabbanni Neetbilook jedhamu kan dhimma tajaajila intarneetii wal qabatu hordofu mootummaan Itoophiyaa tajaajila intarneetii eega cufee torban 3 gahuu ibse. Dhaabbatichi tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate kan mirga odeeffannoo argachuu lammiilee qaban sarbe jechuunis qeeqe. Akkasumas mootummaan Itoophiyaa galii intarneeta irraa argamu guyyuutti doolaara miliyoona 4 dhabaa jiraachuun ibsu kun immoo dinagdee biyyattii irratti dhiibbaa guddaa qabaachuun gabaafame. Kana malees magaalaan Finfinnee magaalaa teessoo gamtaa Afrikaa fi bakka waajjiroonni adda addaa itti argaman yoo ta'u, wiirtuun to'annoo fi ittisa dhibee daddarba Afrikaa CDC Afrikaa odeeffannoo weerara dhibee COVID-19 wal qabatee biyyoota miseensa gamtichaa irraa argattu irratti dhiibbaa fidus himan. Mootummaan naannoo Amaaraa gaaga'ama amma biyyattii keessatti mudate kana dahannoo godhatuudhaan ilmaan Oromoo Walloo kanneen naannicha Amaaraa jala bulan maqaa adda addaa itti maxxansuun mana hidhaatti akka guuraa jiru gabaasin nu gahem. Ilmaan Oromoo Walloo kunneen osoo balleessaa takka qabaatanii hin taane mana hidhaa keessatti uleen tumamanii osoo balleessaan keessan kana hin jedhiniin Oromoo ta'uu qofaaf akka malee rakkoo irraan gahaa jiraachuun nuuf himan. Obbo Aliyyuu Seen sababa FFKK irratti mootummaa qeeqaa jirta jechuun kan humnoota mootummaatiin qabamee ture ilaa ammaa osoo murtiin hin argatin dararamaa jiraachuun maatiin isaanii madda nageenyaatiif himan. Aanaa baatee keessatti cufamuu neetwoorkiitiin wal qabatee Oromoon amma wal quba hin qabu jechuun liyyuu haayiliin naannoo Affaar ilmaan Oromoo aanaa baatee daangaa irra jiran dhukaasa akka itti banaa jirtu jiraattonni achi madda nageenyaatiif himan. Hidha laga Abbaay guddicha bishaan guutachuu jalqabuu isaa ministeerri bishaan jallisii fi humna ibsaa beeksise. Hidhi laga Abbaay guddichi kuufamuu bishaaniitii fi haalli qabiyyee jabaa ta'een gaggeeffamaa jiraachuu isaa itti gaafatamaan humna bishaanii jallisii fi humna ibsaa Injiinar Silashii Baqqalaa dubbatan. Itoophiyaan mariin isheen hidha kana irratti taasistu dhaloota ammaa qofa osoo hin taane dhaloota dhufuufis itti fayyadama isaa akka eegsisuuf ta'e Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa dubbatan. Hidha laga Abbaay ilaalchisee Itoophiyaa, Sudaanii fi Masri dabalatee akkasumas Keeniyaa, Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo, Maalii, Madagaskarii fi Afrikaa kibbaa hayyoonni adda addaa 11 marii irratti hirmaatan gaggeeffamee jira. Ministeerichi qabxiilee marii kana irratti ka'an keessaa qabxiilee haga ta'an irratti waliigaltee irra ga'uu beeksisaniiru. Oduu biyya alaa Somaaliyaatti xayyaarri midhaan gargaarsaa baatu kufee caccabe. Xayyaarri midhaan gargaarsaa Jibuutiirraa buufata xayyaaraa giddu galeessa Somaaliyaa Baladweyniitti argamu geessee kibxata kaleessaa erga qubateen booda ibiddi itti qabate. Namni balaa kanaan miidhame akka hin jirre embaasiin Ameerikaa Somaaliyaa jiru ibseera. Balalistoonni xayyaara fe'iinsa kanaas balaa qaqqabe kanarraa hafaniiru. Xayyaara Keeniyaa gargaarsa fe'e kanatti ibiddi qabachuusaa qaamni nageenyaa Aviation balallii to'atu Monkin Aviation Safety Network suuraa kana maxxansaniiru. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa oduu guyyaa har'aa qabannee dhiyaanne kana fakkaata waan waliin turtaniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Inshaallah tabaarakallah obboleessa keenya Obsaa Hasan odeeffannoo nu dhageessisuu keetiif galata argadhu siin jenna. Egaa hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa barumsa Dr. Yusuf Nuuree Dammaa waliin turtii gaarii. Ya Allah mooticha gaarii galata kee yaa Ilaahi dika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi dika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد أمسك إنك صدفاء ككرا أدوءتين فكي أدوهيتين دامس ولي دبر سنو أكما دور أبونك إن جدن نمو وان فجافة هامة جدن نمو وان دلغة أرغتا وان هجة أرغتا چونمو namni gaarii hojjetes gaarii misan argata namni hamtuu hojjetellee hamtuu misan argata argatiinsi kun jiruu tanallee irratti sanuma argata eega du'anillee ka gaarii dalagallee gaarii argata
ka hamtuu dalaga illee yoo rabbiin irraa araaramee fi irra dabreef malee hamtuu san argata. Fakkii kana fakkaatu duuba ka har'a nuti fudhannu gurbaa tokko jira barataa yuunivarsiitii qoodaa fayyaa barataa. Nama haalan gaariiti ka ummata gargaaru bira dhaabatu nama dadhabaa hundaa bira dhaabatu wallaalaa hundayyuu barsiisu dadhabaa garsiisu nama banaa ummataaf jedhee qabsaa'u tokko jechuudha. Gurbaa kanattu inni akka inni nama gargaaree nama bira dhaabatu kanaan namni immoo waan gaarii hin kennuuf namni isa miidha isa hamata waan isaa karaa hamaan haasawa. Innis tana haga tokko quba qaba. Wanni garuu isaa gaddisiise yeroo tokko osoo isaan barumsarra jiran gurbaan hariyaa isaa tokko mallaqaa barumsaa baasuu dadhabee yeroo gabaabduu kennanii fi yeroo gabaabduu san keessatti mallaqa san hundan baasin ni ari'amta jedhanii. Gurbaan kun rakkatee bakka irraa fiduu dhabe warra isaanii mallaqa hin qaban ilma hiyyeessaati fiduu dadhaban jechuudha. Rakkate. Rakkannaan inni kun ka'ee dhaabateef warra isaanii irraa haga tokko fuudhee hariyoota isarraa haga biraa fuudhee deemee kadhatee fi waan kana guutee kenneef irraa baase jechuudha. Tola guddaa kun. Garuu wanni isa gaddisiise gurbaan inni waan hagas ga'u godheef kun ijoollee wajjin waan hamtuu isarraa haasa'uttu isa gaddisiise akka bada. Kanarraa kaka'ee ejjennoo hamtuu fudhatuu barbaade. Gargaarsa nama gargaaru kana dhaabee waan hamtuu niyyatee nama miidhee nama badaa ta'uu barbaade. Nama eessuma isaa tokko jira kan Rabbi sodaatu nama gaarii eessuma isaa kanaan wal argan eessuma yaada kanaa qaba. Bifa yeroo dheertuuf nama gargaaraa ture. Garuu wanni nama godhu kun hunduu hamtuu na deebitii gaarii na deebitu. Kanaafuu anis maal godhaatti rakkadhaa mitiif irraa hamtuu dalaguu barbaadee hin godhin jedheen. Yeroo gaarii dalagduutiin ka gaarii hojjettu ka nama gargaartu dadhabaa gargaartu beelawaa nyaachiftu daaraa uffiftu bira dhaabattu san wallaalaa barsiiftu. Galata kana Rabbirraa haa argadhuuf dalagda malee atiin abaluun kun waan an dalageef kanarratti galata naa haa galchuu barbaaddaa innaan hi'oo jedhe. Maal irraa eegdadeen Rabbiin ati isaaf jettee hojjette sun addunyaa gubballetti sii kennee aakhiralletti sii ol kaayawumaan kasaartu Rabbittu sababaa saniin hamtuu hedduurraa si tiksaa. Rabbi si jaalate osoo Rabbi si jaalatuu baate sila gaarii san akkasi si laaffisu. Kanaafuu hin dhaabinii gaarii namaa gootu hontoltuu hojjettu kana ittuma fufi jedheen. Hayyee jedhee itti fufifirra. Guyyaa tokko isa ka yeroo gabaabduu san keessatti jechuun isa ka dhaabatu ijoollee kutaa bahanii dhaabatanii haasawan ijoollee hariyoota isaa wajjin konkolaataan tokko kontoroola dhabee achi kararraa bahee dhufe. Namuu garagara baqate. Karoma inni baqate san jala cehe konkolaataan. Konkolaataan kun dha'ee isa kana lafa buuse. Yeroo lafa bu'een gaggabee haga tokko akka badaa dhawame garuu hin cabne homaan taane hariyoonni isaa fuudhanii amma mana yaalatti hin cehan. Fuudhanii yeroo mana yaalaa seensanii ilaalan waan jedhaniin kalleen tantee takka leelama qaba namni takka akka badaa dhawamtee dhiigni irraa yaa'aa jira jedhaniin. Dafnee yoo baasuu baanne guutumatti hunduuta jedhanii guutuu hidda kan ka'e si ajjeefti. Lubbuu tantee dhabu kalee tantee keessaa takka dhabu takka hodhabde taan hin jiraatu hin dandeetta. Homaa rabbumaan naqqaddaree kalema takka dhabee jiraatu irra wayya jedhee hayyame mallatteesse. Mallatteessee kalee taan qalanii keessaa baasan. Yeroo kalee qalanii keessaa baasan kana waan dur hin beekne arge warri doktoraa akka keessaa baasu kun waan isaan dur hin beekne argan. Wanni kun maal hidda wahii ka dur hin beekne argan. Waan kana bakka itti sakatta'an laboratooriitti ergan. Haala alamuu jedhanii mee wanni kun. Laallan maal jedha warri wanni kun eegaltii kansaraa jedhan sarxaanaati. Kansarattu eegalamu jira amma eegalamu jira bakka takka illee hin geenye amma eegalamaa jira. Eegaltii isaatii beeyta ammoo dhaqqabame gara tokkollee hin geenye sila kansara taheen uumamne ammoo uumamu jira. Bifa kanaan guddoo gurbaan milkii qabaa jedhanii. Doktorri isaa qabateetti dhufe. Abbooti maal hojjettee jedheen.
akkamumatti jedheen osoo guyyaa haga gabaabaa takkaa ji'oota gabaabaa booda konkolaataan kun silaa si dha'uu baate silaa kaansariin sun achi keessatti uumamee hidda kan kee qabatee eegini nafa biratti dabre silaa beekna jedhan. Eegasii ammoo waan guddoo irraa godhuu hin dandeenyu jedhan silaa. Kaansarii bakka akkasii keessatti uumamee akka laafaatti waan irraa godhuu hin danda'an hidda guutuu wal gayaa. Garuu rabbi waan si jaalatuuf konkolaataa san sitti ergee konkolaataan nafa kan kee bakka takka illee dha'in kalee meeshaan callaa dha'ee kalee san akka opereeshinii godhanii si keessaa baasan godhuun waan takka aanu garree miti jedhaniitu waan ajabaati. Isa ka hagana dhaga'ee rabbiif sujuudee alhamdulillah jedhee rabbii galata galchuu jiru eessumni isaa kun gurbaan dhaabamee mana yaalaa jiraa dhageenan itti dhufe. Nama mara dura isatti itti dhufe. Yoo inni itti dhufe dubbii taan itti hime. Booye eessumni isaa. Yeroo rabbiin si jaalata. Sababa waan toltuu ati ooltuuf tanaaf rabbi waan hamtuu hedduu sirraa tiksa. Toltuu tanan dhaabin itti fufeen siin jedhe. Maannaan jette dhanii shakkiteeni. Garuu dubbiin akkasuma taatee garta. Rabbiin guddaan qiyaasa malee si jaalate. Akka kaansarri sun si keessatti hin uumamne rabbiin guddaan godhe. Sababaa ati sila hin beekne sit ergee si keessaa baasuusa waan nama ajabsiisaa jedhe. Gurbaan eegasii tola kaan akka haga dura irratti fufee jechuudha. Wanni amma asirra jechuu barbaadu namuu waan dandeettuun ilma namaati bineensa waan hundatti tola ooli. Hamtuu takka illee dalagini toluma ooli waan hundatti. Ka hamtuu sirratti hojjetullee tolubatti ooli. Tolubatti ooli. Ka hamtuus waan hamtuus hin jedhullee waan gaarii jedhiin waan hamtuus si godhullee waan gaarii godhiif rabbi irraa argatta. Yeroo gootu ammoo isaaf jetteen godhiin rabbiif jedhii godhi. Rabbittu tola oolaa jedhe. Irhamuu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Waan lafa gubbaa jiraati. Rahmata godhaa jedhe nama lafa gubbaa jiru hundaa'uu rahmata godhaa jedhe. Amantiin gargar hin baafne garta. Firaa fi sabummaan gargar hin baafne hundaa'uu rahmata godhi jedhe. Rabbii guddichattu rahmata sii godhaa. Nu tokkolleen rahmata rabbii guddarraan duroomnu. Kanaafuu karaan irra gabaabaa akka rahmata rabbii guddaatiin argatan tola rabbii guddaatiin argatan ilma namaati tola oolu. Rabbi nuu laaffise. Waan gaarii fi jaalatu nu laaffise warra tola nama hundaa'uu oole waan hundaa'uu oole tola guddaa rabbi biraa argatu rabbiin guddaan nu haa godhu rabbiin tola fiitiin nu haa qananiisu fayyaa teena rabbiin tola nu oole fayyaa nu haa kennu tola nutti oole rabbiin nagaa nu haa kennu tola nutti oole rabbiin iimaana nu haa kennu tola nutti oole rabbiin amala saalihaa xaa'aa fi rabbiin guddaan nu haa laaffisu ilmaan keenya rabbiin guddaan nu haa qajeelchu fayyaa guddaa rabbiin nu haa kennu nagaa guddaa rabbiin nu haa kennu bilisummaa tana rabbiin nu haa dhaabu hamtuu dugduba nu deebisu rabbiin guddaan nu irraa haa qabu rabbi afaan nu godhin afaan tokko nu haa godhu khayri irratti waan gaarii irratti afaan tokko nu haa godhu wal nu haa jaalachiisu wal nu haa kabachiisu haganaaf egaa haga dhaamsaa afraffaa keessatti wal geenyu nagaa rabbiitiin naa jiraadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ya Allah mooticha gaarii غلطك يا إلهي ديك دين الرجيني يا رب الحمد لله ديك دين الرجيني يا رب الحمد لله ما شاء الله تبارك الله أستاذك يا دكتور يوسف نور دما ربين بكم صدومهن كامن إسني فاكن وإدو سنجر تمرت سناتسو جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم kabajamtoota fi hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa sagantaan keenya irraa waa hedduu hubattan jennee abdii qabnaa sagantaa keenya har'aa sumatti golomnaa saganticha wal duraa boodan kan isin biraan gahaa turan Foozii Ahmadii hanga sagantaa birootiin walitti deebinutti nagahaan jiraadhaa milkii addunyaa karaa argadhaa assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.